Seeda islaaminaan tuni islaam jechuun bar nagaya jechuu barboo nagaya. Islaam jechuun laal akkasi bishaan asin bishaan si naqanii baaldii keessaa ilmoon xiqqoo san. Дед батька везут на Святую гору Афон. В Иерусалим, да, батька? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu isin hin jenne obboleeyyan keenya gaggaarii fi qaqqaalii kan tooraa qilleensaa kanaan nu hordofaa turtan bakka jirtan hundatti nagaya rabbii keessa nuuf jiraadhaa isin hin jenna. Dhukkuba amma deemaa jiru kana jalaayis rabbiin najaa nu haa baasu walumaanuu. Akkam nagaya fayya qabdanii? Anis fayyaan isinii qaba. An obboleessa keessan Ajmal Ahmad Yaaqub. Akkuma beekamu egaa viidiyoo dhaamsa isiniif qabdi jennee yaadnu mamaxxansaa jiraachuun keenya ni yaadatamaa jechuudha. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya hedduu takka galatoomaa, komantii jalattis hedduu nu barreessaa nu jabeessaa jirtan, hedduu laayikis nu godhaa jirtan. Viidiyoon teenya akkuma nama hunda bira ga'u akkuma duraanis godhaa jirtan laayik godhuu hin dagatinaa. Heddummeessaa laayikii, sila namni tokkoohu laayikii osoo danda'ame namni tokko 1000 sii godhu osoo danda'amu taate sumaaf godhe jechuudha. Kanaaf namni tokko gaa wanni godhu hin jiru takkuma godha. Kanaafuu warroottan viidiyoo keenya daawwattan guutuun keessanu laayik godhaa isiniin jenna. Akkasuma chaanaala keenya kanaaf namni haaree taatan maatii nuu ta'a isiniin jenna. Galatooma. Egaa har'a sagantaa takka qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa xiqqoo takka. Dhiyoo tana akkuma beekamu viidiyoo takka maxxansinee turre, waa'ee gaafii deebii naa fi akkasuma Raahel Tuubii gidduutti deemte dhageeffattanii turtan. Kanaaf achi jalatti koomantiinis baay'eetu jira jechuudha. Rabbiin nu haa qajeelchu. Raahel teenyaas du'aa illee hedduu gootaniif jirtan, koomantii jalatti gara muslimaa gamana koottu jettanii hedduu barreessitaniif jirtan jechuudha as jalatti. Kanaaf hedduu galatoomaa, isiillee Rabbiin nu haa fidu jechuudha gamana. Egaa arraan tana isiin nu bira hin jirtu. Insha Allah yoo Rabbiin fedhe isiis gamana kan afeeru ta'a. Guyyaa takka deebifnee isii wajjin gaafii deebii goonuu ta'a jechuudha. Yookaan hayyamtu taate gaafannee jechuudha. Maaliif jennaan irra hedduun namaa mee obboleeyyan keenya ijoollee teenya keessaahuu tan Oromoo jechuudha. Warra asii ilaana daawwachaa jirtan kan amantiidhaaf amantii biraa qabdan jechuudha. Amantii biraa qabdan obboleeyyan keenya, mee wan amantii ja'amu tana gad fageenyaan baruun kun dirqama naas ta'e siis ta'e jechuudha. Amantii hundaa'uu keessa gad fageenyaan barree tamtu dhugaa tamtu soba waan jiru baruun dirqama ta'a jechuudha. Kana waan ta'eef jechuudha obboleeyyan keenya, maaliif mee gaafii takkaan isin gaafadha as jala warri jirtan jechuudha. Gaafii maal jetti? Maaliifi isaan kun yeroo wajji haasoftu jechuudha, fakkeenyaaf yeroo gaafii deebii waa'ee amantaa kana irra gootu, amantaa isaatiin maaltu nu naqe, amantaan ta'a abbaatii maaltu amantaadhaan si gahee, maaliif sodaatan? Irra hedduun isaanii hin sodaatan. Maaliif taa'anii si wajjin mormiin godhan, waan kanarratti si wajjin falmanii maaliif? Wanni kun sababni waan kanaa na dhibee, gaafii waan kanaa maaliifi amma nuti akka nama amantii islaamaa qabutti abbaan fedhe amantii fedhe yoo qabaate dhufee waa'ee amantii irratti si wajjin na wajjin haasoo yoo deeme, wallaalaa yoo ta'e jechuudha. Ayyoo wallaalaa ta'es namni amantii qabu san, amantii musliimaa qabu san jechuudha. Wallaalaas ta'u abadan nama hin didu. Gattaa'eetuma hojii morma malee, gattaa'eetuma hojii haasawee dhugaa fi soba sana addaa hubata jechuudha. Maaliif warroottan amantii islaamaan ta'in, warri amantii musliimaa hin qabne, maaliif gaafii fi deebii maaf sodaatu? Maaliif sodaatan? Gizeenii fi yaamtee wajji haasawee waa'ee kana irratti jetteen maaf sodaatan? Dhugatti neen galatoonfadhaa, Raahel dhuftee akkasitti na wajjin gaafii deebii godhuu saniif hedduu takka. Anilleen naaf yeroo jalqabaa gaafii waan ta'eef hedduun keessan as jiran naa barreessanii, gaafii sirri gaafachuun jirtu, maaliif gaafii sirritti hin gaafanne beekaati. Nama tokko hoggaaniif seenuu deemtu jechuun, hoggaaniif gara amantii kanatti deemsu deemtu, fuula gaarii, amala gaarii kana kanaani malee. Akka maraataan sheetichaan jeesan bar jechuu hin wallaalle. Maraataatu maal jeen jaan sheetichi beektaa barattoota isaa walitti qabateetti taa'ee barsiisaa jira darasoota. Akkasitti deemaa dhufe maraataan. Sa sheeka jeen wahuma lamatti nimtu jeen. Qaceeltan jannata, jallattan azaabaa. Bas lamaanuu kana qofatti himtee biraan kaatu guyyaa guutuu fi amata meeqa jidduu teessaa jeen. Akkas jechuun hin wallaalle. Amantiin amantii Islaamaati, takkanaa takkanaati, teessan jalloodha, teessan asitti akkasii, teessan akkasitti akkasii hin taatu jettee biraa ka'uu hin wallaalleetii miti. Amantii seerri amantii itti nama fudhachiisan akkasii miti jechuudha. Dura ati qaama kee kanarraa, fuula kee kanarraa, hojii tee kanarraa amantiin tun nama kanatti ifuu qabdi. Warri amantii kiristaanaa warri amantii Islaamaan ta'in qabu jechuudha. Amala keetirraa amantii tees jaalachuu qaban. Sii galee kanaaf haala toluun, hanna heddummeessuun, nama gaarii taatee isaan biratti mul'achuun, waan gaggaarii isaan biratti dalaguun akka isaan gara amantii kanaatti dhufan isaan taasisaa jechuudha. Kanaaf ati maaf akkas jettan, amantiin sana akkanaa bara, amantiin sana akkanaa bara jetteetuma takkaa lama si dhoyitee biraa kuttee namni siin fudhatu jechuudha. Sittuu hin dhiyaatu jechuudha. Gaafii deebii sanuu si wajjin godhu. Kana waan ta'eef jecha inshaallah kan isiniif fennu ta'a isiidha. Arra viidiyoo tanumaan wal qabattee jechuudha, sanumaan wal qabattee viidiyoo ajaa'ibaa jechuudha. Mee ati yaa nama muslima ta'e, yaa nama muslima ta'e, mee alhamdulillah jime. Mee obboleessoo, mee viidiyoo tana laalaa, nama warri amantiin kiristaanaa namni islaama irra dhalachuu wanni ibsu jechuudha. Laal, asliin islaamaa namni kun jalqaba oguma dhalatu illaa muslima irra dhalataa jechuu wanni ibsu mee viidiyoo tana laalaa. Kottu yaa ilma namaa, dhagahi waan gaarii. Dukkanatti jaamin baafadhu gargaari. Amanuu baattullee amantii wal bari. Isa kami dhugaan, isa kami dharri. Hundumaa addaan baafadhu suuta jedhee sabri. San booda amanii ofeetis kafarii kan jedhe quraana burqaan dhumne bahri. Filma Yaa subhaanallah. Jira gooftaan gaarii. Yaa subhaanallah. Mee ni'maa islaamummaan qabdu. Mee amma asirratti wanni isin galu maali? Kullu mawluudin yuuladu alal fixraa sanii bar. Laal. Ilmoon dhalattu guutuun islaaminaa irra dhalattiidhaa bar. Mee maaltu bishaan kaayuu fide haa? Bishaan kaayuu maaltu fide? Akkana godhuu maaltu fide? Mee daa'ima kana, daa'ima xiqqaa bishaan kana. Mee maati ilmoo ta'e takka yoo si biraa fuudhan, ilmoo xiqqoo takka, ati yaa nama muslima taate. Yaa nama amantii muslimaa isin qabne. Mee garuma if jabeessite malee garuma qabatteeti way garaa jabeenya. Malee silaa ilmoo ta'e akkana mataan bishaan keessa, miilaan mataan ilmoo xiqqoo tana akkana godhuu ni hayyamtaa mee ammaati? Yaa nama muslima taate, ni hayyamtaa? Mee hagamta akka rifatti ilmoon tun? Ilmoon tun xiqqishoo hangamta akka rifatti jeeti akkas goota? Hagamta akka ukkaawamti mee? Yaa obboleeyyan kiyya, alhamdulillah alaa ni'matil islaam. Islaamummaa ta'uu irratti, islaama ta'uu irratti alhamdulillah, ha Rabbiin islaama godhe nu uume. Ha bishaan san nu naqanii akkana nu godhanii, akka daa'ima kanaa nu godhanii gara islaaminaa nu fidin. Yaa Rabbi, warra islaaminaa tana qabatee tanumarra du'u yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, boodee teenya nu tolchi. Mee warroottan amantii kiristaanaa jechuudha. Bifa kanaan amantii isaanii fudhatan. Amantiin kiristaanaa tunuu isaa abbaa meeqa? Hedduumi. Isaan hundinuu karuma kanaan amantii isaanii fudhatanii. Haa bishaan geessaniituma bifuma kanaan jechuudha. Akka amma daa'ima godhan kana akkanuma godhan jechuudha. Beenxeen olaata akkami? Amantii isaanii yogguu fudhachiisan akkamiin fudhachiisan? Hayyee, warri amantii waaqeffataa sana akkamiin fudhata? San inshaallah gara fuulduraa ha kiristaanaa gaa akkatti bishaan fudhatu arginee jirra. Warroottan gartee immoo ha waaqeffataa akkatti amantii waaqeffataatti qabatu. Amantii beenxeedhaa akkatti fudhatan. Ijoolleen teenya as jala jirtan naa barreessuu hin dagatinaa isin jenna as jalatti. Kan kiristaanaa gaa kiristaana nama wanni ama kiristaana ta'e guutuunu amantii akkana fudhatittiin yaada jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, hayyee, mee amma waan ajaa'ibaa viidiyoo takkaa jira ammas. Viidiyoo ajaa'ibaa takkaa jira. Viidiyoo tanuma gartee islaaminni mataa irra si jabeessu jechuudha. Seedaa islaaminaan tuni, islaam jechuun bar nagaya jechuu barboo nagaya. Islaam jechuun laal akkasi bishaan asiin bishaan san naqanii baaldii keessaa ilmoon xiqqoo san ganama subiidhaan sanuu bishaan san naquurraa nagaya jechuu bara. Islaam jechuun nagaya jechuu bara. Akkasi bishaan san naquu sanirraa nagaya jechuu bara Islaam jechuun. Okay, ammas mee viidiyoo tana keessatti ammas obboleessoo amantii tamitu noo gaa hogguu laalu kun amantii kiristaanaa fakkaatti. Namticha toobaarra deebuu jiraatu na fakkaata. Namtichi dilaaweeti wallee dilii sana narraa dhiqii naqixaati, dilii narraa dhiqii. Fakkeenyaaf, akka amma amantii musliimaa keessatti namni yooniif zinaa dalage taraa 100 garafamee, yooniif nama hin fuudhin taate jechuudha. Yoo nama hin fuudhin taate taraa 100 garafameeti amatti akka biyyarraa ari'ama. Toobate jechuudha, Rabbiin irraa guutee toobaa isaa san irraa qeebala. Yoo nama fuudhe taate immoo amantiin Islaamaa yoo fuudhee jiraate rajmii jaaneeti haddiitu irra geggeeffamaa jechuudha. Isinii galee? Haddiin sun ammoo tooba jechuudha. Isaaf tooba. Tarii isaanis akkasi qabanii. Ani hin beekne, akkasitti kaa'amee waliin haa laallu. Viidiyoo nutti noo viidiyoo ajaa'ibaati. Mee ilaala. Mu'mina Rabbii fitaate garbicha gammade diiniin kee har'aa borsi tolcha. Wanti nu gabbarru Haaliqa tokkicha, Nabi Muhammadin qabna nabiyyicha. Garii waan gabbarru ofiif soqee tolcha. Kanaan ajaa'abaanee galata Rabbicha. Wal jaallachuu badhaafamni Rabbiif jecha. Haa eeggannu daangaa Rabbiif nabiyyicha. Rabbi isaa nu halkee galata isaa galcha. Akka nu kennu jaalala nabiyyicha. يا سبحان الله، يا سبحان الله، نعم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Namni kun jechuun gaama dilii walii akkatti irraa buusu jiranis yaa amantuma kiristaanaa jechuunis yeroo ammaan tanaa makiinaa yaabbiilleen guuttee jirti. Namni waan yaabbatu dhabee waa nama yaabbatu yaabbatee kunoo kanatti oofaa jira jechuudha. Irra taa'ee namni guddaan kun. Afa ijoollee namni beektaa, ijoollee mana keessatti gizee ijoolleedha. Mana keessa ijoollee afran hin deemtan. Isii amata lamaafaa, isii amata taan ama 3, taan ama 1 yookaan amata 2 waan akkana afran hin deemaa tan agarteemi. Ijoolleen faa dheeyxee hudduba irra teessi fa'a, irra hortee irra teessi. Egaa mee immoo kana makluuqa san jennaan immoo amantiin akka kanoo dilii irraa dhiqu jira. Amma yeroo kanaa kana dilii irraa dhiqu jira moo? Egaa dilii irraa dhiqu jira moo amantii eebalu jira moo amantiidha fuuyisu jira moo nama dhiba? Yaa Rabbi kiyya, alhamdulillah, alhamdulillah, ni'imaa islaaminaa tanarratti alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammoo amantii tamiitu akka kanatti gartee ajajaa moo nama badii akkam qabu? Yoo ijoolleen teenya tan islaama keessaa waa'ee kiristaanummaa tan akka gaarii beektan ka jirta yookaan ka amantii qabatee ture, ka amantii islaaminaa gara duraan amantii kiristaanaa irra jiru, amantii islaaminaa irraa osoo jiru amantii kiristaanaa seenee, amantii kiristaanaa irraa ammas amantii duraan qabu ta islaaminaa tanatti as deebi'e yoo jiraattan, nama kanoo nama kana horee akka harreetti oofu kana yoo maal balleessanii qixaan isaa akkana tana taaliqa achii irratti naa barreessitanii. Kanaafuu gaa obboleeyyan keenya, har'aaf viidiyoon qabannee dhufne kana fakkaata. Waan barumsa isiniif ta'a jennee yaadnu yoo Rabbii keenyaan taate qophii adda addaa qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Kanaaf namoonni asiin daawwataa jirtanis hedduu hedduu galatoomaa isiniin jenna. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. You go look at more.